Yoo waan nyaanne nama maqareessa yoo Maa amma nyaannee kan jiru meeshaa yoo amma kaasee ga'aara. Laa ilaaha Si illallah. arganii meeshaa isaan yeroo ati fa'aa. Waa nyaatanii jedhanii nu gaafataa Sitti amma waan juusii dhunne kan juusiin tattafee dhume tapha. Wallahi nyaata nyaanneerra. Nyaata nyaannee? Naan illa dhageeffadhaa fa'a. No, ilma dhaqanne bara. Wallahi billahi isaan iyyuu amma kaasee dhiqee dhufe. Okay. Ishi. Copy linkii kana 1000 yoo siin goone hin deema. Yaa Rabbi, ani garaan nu dhukkubse, wallahi billahi naan godha, nama 900 bicha jira. Maa dura 600 nuu 1000, 1000 copy linkii 1000 71 na jira godha ishee. Copy linkii 1000 yoo hin goone hin deema. Rabbii amantaa hin Family deema. banna na dabbaraara, wallahi billahi na dabbaraara, family ko sumuutillachu. Na shaamizii uffataara, wallahi billahi deemuuf. Wallaahi. 1000 naa galcha 1000 please. namni godhu hin jiru. Please, warri na jaalattan rabbi jedhaa copy linkiin godhina. Ispoortii akka namni gaa'e rabbuma warri ispoortii jaalatu copy linkiin godhin. Warri kun rakkoo hin qabu, kan mana shiishaa teettee, mana caatii manaamin teettee copy linkii gootu rabbi sitti haa argu. Ispoortii jaalala ispoortii sun beektee jechuudha. Walla as qammee as qab. Godhatee gaara wallahi. Tikashaan kee wanni akkana bareedu ispoortiidhaan shuuf. Rabbii jettee copy linkiin godhin. Isin jaaladha, family tii 1000 na galcha. A'uudhu billah, a'uudhu billah, a'uudhu billah, a'uudhu. Please, family tii warri dubbirtiin isin. Rabbumaa jedhaa copy linkiin godhinaa, guys. Wallahi na dabbara. Wallahi na dabbaraara, family. Nama 1000. Eh. Eh. Wallahi na dabbaraara. Karaa hunda jibbameera, dhiirri immoo anuma jibbammanni kun jedhee bara. Warra na jibbee kan jedhan ammaan. Ani maaluma isinii ta'a, yaa Rabbi, maaluma isinii ta'a, wallahi billah hadha, wallahi billah afaan irra deema dachee isinii ta'an. Afaatumaan irra deema, wallahi ardii isinii ta'a, ardii. Wallahi. Wallahi billah ardii isinii ta'a. Ardii matan isinii ta'a, afaan irra deema. Naaftuu bicha dhufeera. Wallahi. Wallah ummata ana beekuu miti ummanni kun. Maqaa birii cabsitanii yaatanii isin haadha. Maqaa birii jala silkii fayyadamaa jirtan immoo maqaa birii jalaa yaatan. Lama waa'ee ispoortiitiin wudiddirii tokkotti hin godhu. Rabbi kalee deemnaan mana ispoortii deemee achi waliin malee mana nagar. Ba ispoortii kan ani wadadda. Wallah. Aare wallahi. Wallahi aareera. Wallahi aare. Mana aarsitan. Wallahi mataa rigata. Ilaala. Kameraa. Wallahi aaree jira. Ummata histii, wallaahi billahi. Wallahi aare dhugumaan. Dhugumaan aare. Kan addada. Nee, networkii galchi jira kan jedhamu networkiin. Miti. Jiru. Jiru. Networkii yoo jiraatte haala takka darbee biroo. Wayne, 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 wayne. Yoo jiraatte haala takka darbe. Kunoo. Argaan hin jiru wala. Ababaa darbeera. Aluu. Kun eenyuun ni badhe. Qoy mintaniin kee jiraara. Qoy si galchaa nabsee. Networkii. Ahale wasale, jirra jirtu. Akkam, nagaani? Nagaa, akkam jirtan? Fayyaa kiyya, akkam? Alhamdulillah, akkam, nagaani? An copy linkii 500 tolchee bara hojjetti. Kophaa kan kee moo? Ani ispoortiin man kiyya garuu bakka homaa sitti hin dhagaamne, waggaa meeqa biyyaansi hojjedhee, dhugaa rabbii uffadhee barbee baheera, quunxaa uffadhee shuf. Ante? Yaa'u jechuun amma borurraa itti fuufte inshaallah. Ay, anumatu balleesse beektaa, bazin mawodaadar አልነበረብኝም። An kanaan jechuun ture beektaa. Uummanni harka 100 keessa harki 98 warra didaaru bar. Ee, argaa jirtu, copy link 1000 jedha. Copy link 71 irra ture, ol fuulanii 1500 hin dhaan. Tap tapiin nama tap tapii 3000 ture. Namni leenca yoom darba copy link. Isin garaa nu nyaate bar, in dabbarama. In dabbaramaatti. Nama baay'ee kabajuun, guys, follow godhaani. Ishi networkiin qatara member si taate follow godhaa jalla. Family, follow na godhaani. Anummaa tapha kan kana godha. Rakkoo hin qabu. Guys. Family, follow na godhaani wallahi. Ana harkumaa isinirraa kaafadhe, family kookii. Follow godhaani. Family teena jaalattanii follow na godhaa. Irra. Yalla, follow godhaa, wallahi billahi. Wallahi iddoo tokko isin jaaladhaan illee, iddoo tokko isin kabajaa naa jiraadhaa. Baay'ee tokko isin kabaja wallahi. Nuuruliin. Follow godhaani. Okay. Isin arge baqa. Wal argine, family. Follow na godhaani. Boroofuu si hidhadhe moduutii jedhedha, namichi mataa keessa rifeensa qabu moduu dhadha'eet. Yalla, follow na godhaani, family. Wal argine. Isin please. Wallahi iddoo tokko isin jaaladha. Family tiyya. Baga family tiyya taatan wallahi. Osoo waan biraatiin illee qabsiisee akka mo'adhu argeera. ወዳችኋለሁ። Wallahi osoo waan biraatiin illee wal ta'uu daddarree akka mo'adhu argeeraan. Gameii taphannu taphannee. Wallahi bila banadhu. Banadhu hin Gameii taphannu. Taphannu. Ee. Ee. Nammoo achiftanii? Qaxxee artii kanarra isinii oofu wallahi billahi. Wallaahi qixaatii barbaachise qaxxaa Ee, fudhatta. hin fudhadha qixaatii feeti. Family mana hidhatteeti. Ee, family kana abdadheeti. Taphadhu family. Taphadhu, tap tap na gootanii. Sirraa kaasee. Networkii. Networkiin na bira jira shuu. Maal godhe networkii si bira? Ati garam jirta, amma ammoo garam jirta? Ee jedhaaralla. An gara lachuun jira. Ee ee, taphannu yalla, banadhu deemi. Banadhu liveii kan kee ani. Sitee gadi horatte jaartiin dandeesse dhiiftee Su'uudii deemtee, gafa Su'uudii deemte wushummaan bafattu. Amma ta viidiyoon irraa waraabbamaa jiru tuni, ta Su'uudii deemtee durriyyeen qaxaqqaxaa jirtu tun jechuudha. Wannoo kanniinitti haadha ijoolleeti. Lamin maali balaan kun, mashaqqaan kun maaliif ta'a? Jaartii teessan mana keessa gadi qabaati, mana keessa gad sukkuumaa. Kana jechuun kiyyaan akka korbeessa re'ee dugda gubbaa korii dugda gubbaa bu'eedhaan jiru. Yaada mana keessatti bulleessaa. Gaqqaba mana keessatti. Dubartiin gaafa mana keessatti gaqqabaan itti tole ala baateetiin hin lallabdu. Dubartii sirra uttaaltee barrii dhiira jalaa bantu. Dubartii sirra uttaaltee gizee namni balbalaa hoo jedhe hoo jedhe. Inni dayyuusni kiyya achi mataa ishee shama. Teknooloojiidha gizeen gizee guddate. Jaartiin tantee sirra hiixattee balbala uttaaltee banti atamoo godhate tataa'iiti dayyuusa. Wannummaa jaartiin tantee hudduu akkana godhaa waliin dhayaa sirra hiixattee barrii bantuuf maal inni? Ottee. Ottee dhadhaa jechuudha ta'uu hunda kaanii biraa deeman. Wallahi abbooti mateen na biratti hafte wanni hafte. Dubartii fuuneen, dubartii horanneen, dubartiin heerumteen, dubartiin jiraatteen jechuun abbooti mateen na biratti hafte. Haawwoti mateen na biratti hafte. Akkuma mateen haadhoti mateen na biratti hafte dubartiin. Asin tarre dubartiin. Wallaahi dubartiin asin tarre. Amma xiqqoo fuunaan kun dhufte miidiyaa kanarra. Nashiidaan tokko kaatee tole ama. Yannaan ልጅ በሉ jedha, harkaan qabatee dhufe. Kaleessuma bira dhufee fa'a. Kaleessuma bira dhufee bar, yookaan biyya biraarraa fa'a wal fuudhan. Biyya biraa irraa wal fidan. Isiinuu idaayya, inni illee idaayya hadha dhufan. Mana keessa axxaaxxama, mana keessa wal geeffadhaa, ka'aatii koottaa gara miidiyaa, rabbumaa jedha. Ammallee jechuun asin gugeettan. Uummata kanatti hin fakkaatu, amma namoota tokko tokkotu iyyuu warra isinitti dhagayamu haa jiraatu malee, ana uummata kanatti hin fakkaatu. Gisee jaarsi jaartii miidiyaa kanarra fidee susukkuumee, "Eebada kiyya tokko eessa jira? Eebada kiyya tokko yaashee itti naa godha. Nuuf hin yaaddanii, maaf hin yaaddanii?" Maal abiibti, isaan miidiyaa irra akkasii wal godhaa jiran malee lafatti hin jirani. Maaltu si yaachisa? Usii kushiinaa dalagi. Donqooroo. Usiiti afaan qabadhuuti kushiinaa dalagi. Isaanuu miidiyaa irratti malee lafatti hin jiran. Lafatti isiinillee kushiin akka biraa jenna jentee kaatee silkii hiitee gad dhufti innillee gisee biraa gabbaa'ee ta biraa jenna jedha. Ta biraatii wajjin juusii dhugaa jechuudha. Hin jiru. Isaanuu lafatti hin jiran. Kaameraa duubatti isaanuu hin jiran. Kaameraa jalatti malee. Yoom namni dhugaan wal jalatu kaameraa jala wal fide kan isin argitan. Namni dhugaan jaartii isaa jalatu yoom kaameraa jala fide. Namni dhugaan jaartii isaa jaartii kafanaa kiyyaati jedhu yoom miidiyaa wannoo jala fide. Jaartiin dhugaan kun jaarsa kiyya kun bultii kiyya, this is really my life jettu yoom kaameraa jala dhufte. Yoom bar taa'anii kabajaadhaan taa'anii buna dhuguun, amma fakkeenyaaf abbaa seenaa haadha seenaa laalame, taa'anii kabajaadhaan buna dhuguu, walirraa siqanii bakka kolfanii taphatanii koomentii faamilii dubbisuu rakkoo qabu. Warri amma dhufeeti maal jedhaarti, koomentii shaarmuxaa naan jedhaarti, shaarmuxaa naan jette, shaarmuxaa siin jette, inni naaftee bar callisi callisi lubbuutii maal siin jedhaarti. Eebatee namicha fokkataa. Namicha fokkataa siin jette, lubbuu koo fokkataa jettee callisee naaf akkana godhaa. Maalitti naaf nahu? Wanni maalitti naaf nu maali? Maali maaltu nu naafsisa? Tap tap godhaa, uummata mataa dhagaa. Akkana jaartiin teessan gaafa isin biraa jedhette isin ganti. Ammallee dubartoonni keessattuu laayifii keessaniif eeggadhaa. Donqooroo wal gahe. Dhiirri torballeen fuudha, saddeetilleen fuudha, sagalilleen fuudha, kudhanilleen fuudha. Torballee, saddeetillee, sagalillee, kudhanillee. Anchi ati laayifii kan keetiif eeggadhu, fuuldura kan keetiif eeggadhu, fuucharii kan keetiif eeggadhu. Waan gootu waan dhiiftu. Miidiyaan kun waan hadha si qabe zalaalam akaakayyuuf hanga ati abba torbatti illee itti sii deeme miidiyaan kun waan si qabe jechuudha. Gassi lakkisu. Abadan maal taate haadha faatee naan jedhe. Wallahi miidiyaan gadi isin hin lakkisu. Waan asirra gootaniif, waan dhiiftaniif, waan asirra gootaniif, waan keessattuu shamarran. Dubartii jechuun burcuqqoodha. Dubartii jechuun sooftiidha. Dubartii jechuun meeshaa gatiin isaa qaaliiti. Sooftiin xurii yoo fuudhe deebitee fayyadamuu dandeettaa? Sooftii tokko osoo xurii irratti argatu hin fayyadamtu bara. So akkasuma burcuqqoo yoo lafa buute deebi'uu dandeessi? Hin dandeessu. Akkuma san dubartoonni of eeggadha. Usuma jaalalli isin jirtu, usuma jaalalli isin afarsitu, usuma jaalalli isin arguftu of eeggannoo godha. Of eeggannoo godha. Jaaladhaan hin jaalatinaan jennu, akka barbaaddan godhadhaa. Waan barbaaddan godhadhaa. Anaa tanallee uffata na sattare malee maal na beektan, maal akkan ta'e. Gina ammoo of eeggannoo godha. Of eeggannoo. Ilma adeera kiyyaatiin na waame, intala maalii kiyyaatiin na waame, maalii kiyya mamee mucatti mama dheengadda viidiyoo irraa qullaa waraabanii gad lakkisan san. Mucatti dheengadda irraa qullaa viidiyoo waraabanii gad lakkisan san. Sijjamir isiin maal godhuufi viidiyoo hudduu miimorii hudduu namaa keessa waraaban fuutee mana arabaa deemti. Mee jette jette illee naan hin jedhinaati. Maal godhuuf viidiyoo miimorii jette? Ilaal bara miimorii jaarsa isiititu isii viidiyoo qullaa waraabeeraa jette. Sijjamir jaarsi kiyya yoo hagam viidiyoo qullaa na waraabuu dhaqqabe. Look, viidiyoo qullaa na waraabee qabaa jette haadha manaa. Isii akkamitti isii amantee tun akkamitti isii amantee viidiyoo jaarsi isii qullaa isii waraabee jedhe kana miimorii kana fuutee isii kennitee mana hojii ergiti? Inaa soomnu jennee cadhifne malee. Fuutee ergiti. Tokko la. Lammaffaa, eega fuutee itti ergite suuqa kaaya eega jette, suuqa keettee miti, suuqa inni isii akkam godhee manatti hin galate. Ni xiinxallina hoo jenne, waa baay'ee xiinxallina. Ni haasofna hoo jenne, waa baay'ee haasofna. Ijaan qabanne nuti waa baay'ee haasofna, waa baay'ee kaana. Gaafa namni bishaan kana fidee sitti kennu, anamma wallaahi billaahi rabbittiin kakadha. Rabbittiin kakadha. Bishaan ni ajajadha. Bishaan alarra. Bishaan abbaa takkan ajajadhu. Kaartoonaan ajajadha. Bishaan kana haga uggee dhugu anaaf rabbi waliin beeka. Bishaanuma kana uggeen dhugu an. Siin galee? Gaafa namni waan takka buusee isinii kennu, waan takka bishaan tokko namni isinii kennu, dhugaatii tokko namni isinii kennu, gogo gogo gogon godhin akka waan takkaa biyya nyaanni hin jirre dhattee. Akka waan takkaa biyya dhugaatiin hin jirre dhattee. Gaafa namni tokko nyaata tokko sitti kenne, nyaanni sun nyaata akkam jedhi irratti focus godhi, yaadi. Gaafa dhugaatii tokko si kenna, yaadi, dhugaatiin sun dhugaatii akkam. Wanni kun.